Na eegaa wayi, na eegaa, na eegaa. Mana yaalaa kan biraatti dabarfamtee jirti. Wallaahi afteensii rabbi irka jira jechuudha. Afteensii rabbuma harka silas qatarrii. Maaltu nu rabbi maan biraayyi. Duuteef afteensii rabbuma harka jira. Mucaan kilooroksii dhuddee. Kilooroksii isa guddaa jechuudha dhuddee bitte. Of wallaaltee mana yaalaa ciifte. Mana yaalaatii immoo bakka biraatti mana hakimii kan biraa mana hakimii guddaa taasisamteetti. Warri Kairoo Ijipti jirtan, warri dhugumatti mucaan kun nutti aanti jettan. Dhala qoy, waan an isinitti himu qaba. Waslaattota kuduraa. Dubbiin dubbii lubbuuti. Wallaahi dhaazim abbaa fedhe yoo ta'e footoo, maqaa, lakkoofsa bilbilaa kennatteetti mucaan utuu hin du'in jechuudha. Utuu waa tokko hin ta'in amma mucaan du'aaf jireenya gidduu jirti. Qaqqabadhu. Jabaadhu, qaqqabadhu, mucaa kana hambisi abbaan taate. Ani hin beeku an. Sagaleesi footoo sii kennattee jirti. Yaa jara keenya, waa gabaabsee isinitti himaa, warri dubartii taatan keessattuu share godhaa. Waan ani isinitti himu kana share godhaa, lafa kaadhaa. An ganama silaan hime. An waa intoo miti yookiin immoo nama namaaf nama walitti naqu miti, garuu baay'een dadhabe, fiigaan oole. Mucaan kuni namoonni danuun namni akka raaziqaa tarii jara akka bilillee ijoolleen baay'een jechuudha. Waa'ee mucaa kanaa beektu ta'a. Dheengaddaa komeediyaan jedhee wanta naasa'ee fi jaalladhee miti jara keenya, mucaan komeedii taateef miti. Maqaa isiitu bade, mucaan hin maraatte, mataatu gadhiise. Isinii galee abu cufadhu, cufadhu, deemnee baara booddeeti. In maraatte mucaan jechuudha. Maraatte itti dawwale, dhageessaniitu sagalee koo. Heloo mubee, wal beenna mucaadhaan. Mucaan intaluma Jimmaati. Shawaadha jedhanii kaanii diikaa biyya keenya miti. Mucaan mucuma Jimmaati, na dhaggeeffadha. Amma an guyyaa tokko ijoollee durbaa kana share godhaa, warra obboleettii qabdan boriifuu share godhi. Mucaa kana obboleettii qaba, haati koo dubartiidha. Kana kanaa jedheetan sataruun qaba jedheen irratti hojjedhe. Nan argi qaamaan. Fatiyaa maal taate? Follow daneeffachuu immoo, yuutuubii kee beeksifachuu immoo, maaliif akkas godhatta? Dhuguma immoo nama Mo'aaz jedhamu jaallatte moo maaltu maal ta'ee jedheen gaafadhe, dhaggeeffadha. Jennaan Mubaarikkoo jette. Dubbichi dhuguma jaalladheera. Hoggaa meeqa wal jaallanneerra. Waliin jiraanneerra. Hojii rakkannee dheebonnee sin fuudha jedhee hojiin hin jiraataa turree jette. Ishiin jedheen, dhaggeeffadha. Interview kana immoo isiniif hanga dhiisaan. Jennaan ishiin jedheeni. Na didee gidduu kana sargiidhaan fuuchuufii jette. Yoo mucaan kun immoo fuudhe jette. Tokkoon gaafa sargii sana kiloroksii marzii bitadhee dhufee dhugeetan sargii sana batabbata, sargii sana irratti hin argaminii jette. Yookaan immoo ajjeeseen intalatti ofiis du'a, tiiktokii irratti simadheera, yuutuubii irratti simadheera, an du'a sodaadhu, qobaa immoo hin du'u jette. Jennaan ishi jedheen, ijoolleen tokko tokko viidiyoo sii fuudhanii raaziqaa kanaa nama danuu jechuudha, viidiyoo sii fuudhanii maxxansaa turan. Maal gochuun qaba? Intalli kun ilmoo durbaati. Amma ta'e wal sataruu qabna waan ta'eef, yaara obboleettii kun jenne akka goonu mee gurbaas barbaannee itti haasofna. Siifis furmaata keenya du'aa siif kadhanna. Maqaa kee si badaa jiru kana, kan bor si maraachu, kan bor du'atti si geessu, maqaa kee badaa jiru. Yookiin mucaa kanaan wal argitanii wal fuutu. Yookiin immoo akkuma addaan baatanii naftu, maqaa kee hambisuu qabnaan jedheeni. Si galee, dura kan hambisamuu qabu lubbuu siitiin han beeka. Garuu maal goone, maqaa siisaa gadi ba'e kana yoo jabaanneen satarre ummanni keenya maraacha malee hin fayyisu. Kanaa jedheen ijoollee warra viidiyoo sii maxxanse qalliisee jechuudha. Jara akka raaziqaa kunoo as jalarti, adaraa raaziqaa, intalli kun akkas akkasi dhugaadhaan jaallatte, maalan isin dhossa, garuu immoo ijoollee durbaa kana sataruu qabnaa. Ijoollee durbaa kana akka aybiin jaraa ol hin baane, akka jarri hin maraanne yoo goone malee, yoo duukaa deemne wal maraachuu ta'a jedheen ijoollee amma mari'adhe jechuudha. Ijoollee baay'eedhaan, raaziqaa baay'ee, ijoollee danuudhaan. Agara toomanuu ishii jedhanii na gargaaranii koomeedii goone wanticha jechuudha. Maaliif akka aamilee mucaa eeguudhaaf kana godhan. Sobduu ta'een jechuudha. Koomeediin godhe mucaa. Maalan siniin jedhe dhufee yoo yaadattu ta'e. Koomeediyaan Fatiyaa Mujaahid bor qabadheen sinii dhufaa jedheen waadaa sinii galee waan madhee yeroo naasofsiisu mucaa naasa'uu dadhabdee hin boossi. Yoon du'e dingata jette la. Yoon diqqa du'eef viidiyoo kana amaanaa, footoo kana amaanaa. Na waraabii lafa kaa'ii ilmaan Oromootii maxxansi jettee viidiyoo waraabbattee na biraa qabdi amantanus dhiiftanus. Mucaan kun waa taanaan viidiyoo sana maxxansuu koo dirqama jechuudha. Amaanaan amaanaa rabbii jechuudha. Isinii gale. Kanaafuu jennaan sana booddee maal goone egaa? Bifa komeediitiin akka gootu hin jedheen. Bifa komeediitiin teenyee waliin taphataa interview goonaa. Akka wantati waa'ee Mu'aaz, waa'ee jinni, waa'ee MA saartu kun soba akka inni ta'e sirraa gadi qabna warra miidiyaa kanaa jennaan. Ishii jettee kaatee na wajjiniin otoo viidiyoo waraabaa jirru boo'icha jalqabde. Hin godhuwan jette. Jaalala dhugaan jaalladha waan ta'eef dubbii kana qalbii gochuun barbaadu uummata miidiyaatii miti ammaatii koyyuu sodaataan jiru du'uun barbaada ittiin harkatti hiite. Narkatti hiitee jennaan sodaadhe ofii kootiyyuu. Wanni kun jabaadha jedheen jabaadhee afaan koo qabadhee calluma jedhee viidiyoo siin amaanaadhaa waraabamte viidiyoo sii lafa kaa'ee callisee taa'aa ture jechuudha. Amma akka carraa ta'e akkasiin kilooroksii diddes akkasiin maal taates wanta hin beeku hin jiru. Ganama silaan dhaamsa dhaamiyaan. Waa isiirraan kaases waa biraarraan kaases intala sii kalee keessa dhiitamtee du'aa jirtu mana keessa ciisaa jirtu akkasitti jirtu Allahu alam. Isaan qabeetan ijoolleen dhaxxanii bakka biraatti heerumtan maqaa koo akka hin dhaane natti hin dawwalinaa jedhe dhaamsa dhaame. Aareen jiraan booddee mana yaalaa nama wayii dhukkubatee jennaan fuudhee yeroo hin deemu intalli baatamtee jirti. Eenyunni baga hafteetti naan jedhan natti dachaanii namoonni jechuudha. Kunoo jiru amma mustashfaa. Hafteetti kanas bakka kilooroksiidha hafteetti naan jedhan eenyunni jedhee na he'an. Jennaan akkas akkasii maa isiidhaaf dhufte miti naan jedhan. Eenyunni intala ganamaaleen gaddaa kaleessa hadha irraa dubbataa turtetu kilooroksii fayyaa isaa fixxee akkasitti jirti. Meemee jennaan fiigee galu mucaan of hin beektu dhiiga wal guura. Waa tokko namummaa kee isiiyyuu fakkaachuu wallaahi isiin awwallaaliyan. Jarri mana hakimii refer barreessanii jabaadhaa qaqqabaa jedhanii lafa sa'aatii tokkotti dabarsanii kaanii ambulaansiidhaan. Isinii galee duukan jira jechuudha. Maallaqa isiin itti mana yaala galtu borsaa kootiin kenniyan. Ee irra deebi'een jedha maallaqa mucaan kun itti mana yaalaa galtu anatu borsaa kootii kennee ka'e. Fidi birrii jennaan jechuudha. Waa malee waan dubbadhu an. Waa malee gubadhee kana masilaan dubbanne an. Lakkaa'ee maallaqa kenneera ammas maallaqaan duukan deemaa jira jechuudha. Lubbuudha kan dubbiin. Dubbiin lubbuu lubbuuti. Jagootii arguu duuteen baddu ilmoon durbaa tokko. Kanaafuu jennaan quba wal qabaadhaa yaa obboleesso namni isiin himataa jirtu kun lubbuu mucaa hambisuutiyyuu bultii aaraa ijaarrachuu si caala waan ta'eef lubbuu mucaa kana hambisi. Mucaan kun duuteetti taanaan mucaan kun duutee jennaan an viidiyoo sana uummata Oromootiif baasee maxxansa. Seenaa dhugaa irratti hundooftee waan himatte baay'ee qabdi. Kana sana siin hin jedhu mucaan kun utuu siin hin du'in qaqqabadhu maallaqa namni si gaafataa hin jiru amma qabnu itti baafna mucaa kana qaqqabi hambisi. Kanuma dhaamsan sii dhaamu. Ilmaan Oromoo nama 2500 biratti dhaamsan sii dhaamu. Lubbuu mucaa kanaa hambisuutu irra sii caalaadha. Iddee teessee ka'iitii jabaadhuu dhaqi. Bora itti gaafatama seenaa itti gaafatama seeraa jalatti kufuuf jirta. An viidiyoo kana mucaan kun hadda waa taanaan hadda maxxansaan. Abbaa fedhe yoo ta'e sodaadhu isiitii mate gatii ta'eef waan isiin amaanaa na bira kaatte kana borammaa baasee maxxansa waan ta'eef yaa obboleessa akiraa. Amma karaarraa dabdus amma duddubbee teessee bilbilaan isa taasiftus dhagayeera. Akkasiin itti jirtu duddubbaan qorachuurra mucaa kana qaqqabuu caalan siniin jedha. Kana ta'uu quba qabaadhaa hundi keessan iyyuu warri haati keessan warri haadha qabdan warri obboleettii qabdan warri haadha manaa qabdan dhugumatti dubartiidhaaf yaaddan quba qabaadhaa waan kana mucaan kun adagaa wayii irra keenyaan namni jaalala qabsiise kun bira hin jiru. Sa'atii kana warri isa beektan bor itti gaafatamummaa seeraa jalatti kufa waan ta'eef wanni kun dubbii lubbuuti. Suuraa waliin ka'an, viidiyoo waliin ka'an ragaa qabatamaa hedduu jira waan ta'eef intala kana hambisuu waa hunda caalaa amma karaan deemaa jira. Yoo rabbi si hambise haftee yoo duutes qadaasiiti garuu sababan ta'in obboleesso itti dhaqi bakka. Dubbiin akkasiin jaalladha gaafa jedhanu miti. Gaafa rakkinaas wal bira dhaabachuun dirqama jechuudha. Akkasii ani gaalma namaatiin nan dhaamaa. Ani Kanaafuu jennaan walitti iyyuun wal arrabsuun intinaa koo miti. An nama iccitii namaa baasu utuun ta'e, an namni wal loluu nan jaalladha tun ta'e, wallaahi gaafuma sana viidiyoo sana baasa. Garuu hin barbaachisu. Hin keenya taa'aa jirra. Obboleessa koo, wama jiru wal jaallachuunis addaan boonis wama jiru. Garuu immoo shamarran yeroo isin akkas taatu, over taatu, dubartii iyyuu sharxii qaba. Sharxii itti dhiisanu qaba. Dabarsine irraa wanti nuun dabarsine hin jiru, wanti nuun ilaalle hin jiru. Garuu dubartii akka itti dhiisanu jira. Obboleessan koo, obboleewwan koo immoo, an komeediidha isiniin jennaan dubbiin isin hirkaa badde dhiifama naa godha. Intala durbaati, dirqama maqaa si hambisuudhaaf, lubbuu si hambisuudhaaf, uummanni social media irraa fayyaa maraacha waan ta'eef, waan an godhu dhabee dhiisaa yoon isiniin jedhetti caaltu gatii ta'eefi hubataan jirtan gatii ta'eef, kanaafan komeediidha jedhee isin hirkaa gate malee jaalladhee miti an. Komeediidha jedhee isin hirkaa gatuu kootiif dhiifama. Jaalladhee miti, ilmoo durbaati. Yoon komeediidha tun komeediidha isin hin jenne, viidiyoo sii sana olii gadi gaafa sana maal jettan, jala deemtanii na jala deemtanii. An silumayyuu namanne kan jedhu jira, inni kaan immoo maaliif kakattiree jedhe malee jechuudha. Na amaneera, waan na amantanuuf dubbii an fudhee dhufe amantaniittu. Akkasiin komeediidhaa jettee akkas jedhaa turte amantaniittu. Galatooma, akkastu furmaata kanaaf ani furmaata dhabeetanaan. Yoon akkanan jedhin maraachaa jirtu mucaa. Yoon akkanan jedhin du'aa jirti mucaan. Isin viidiyoo sii fuutanii maxxansitanii ay dhiira kan yeroo maaloo jechuu malee mucaa kanarra maaltu ga'aa jira jedhaan jettan. Kanaafan komeediidha isiniin jedhee isin hirkaa gatee akka dubbiin si qabbanaa'u isin hirkaa godhe malee dubbiin lubbuu ta'eera. Mucaan kiloroksii dhuddeetti, yaa obboleessoo, bakka jirtu ka'iitii intala kana bakka isin jirtutti qaqqabadhu. Mustashfaa Qasraalayin geessetti nan deemaa jira. Rabbi nagaa haa buusu, hunduu keessan iyyuu share godha. Rabbi jedhaatii du'aadhaan hin dagatina. Rabbi si haa hambisu, waa tokko waan godhu hin qabu. Amma hin dandeenye, akka Rabbi natti fuudhe, akka Rabbi natti fuudhe jechuudha. Rabbitu natti fuudhe. Waan godhu hin qabu. Amma hin dandeenye duukan dhaabadha. Gargaaraa isiniin jedhaan jiru. Du'aa kadhaafiidha wanta isiniin jedhu. 1 1 1 1 1 birrii taaksii isin mana kaatee mana musayfarra yaan ittiin natte namarraa kafalu hin jiru. Amantanus amanuu baatanus. Birrii ittiin makiinaa kaffalan እንኳን አይደለም kan qorichaa maaloo dhiisaa sana mala qaaruun birriin ittiin makiinaa irraa kafalan hin jiru. Ragaarra dhaabadheen sin hin jedhaaraan. Ana tofii kootii itti kenninaan geeffamte kaatee mucaan. Akkasitti hubachuu bareeda. Obboleessa koo, jabaadhu, Mustashfal Qasraleenitti hiriyoota keetti bilbili. Mucaa kana hambisii. Obboleewwan isii hojii nyaataa turtan, hojii dhugaa turtan, hiriyoonni Ilhaamee Ilhaam yookaan Fatiyaa Mujaahid bakka isin jirtutti qaqqaba. Kanuma wanta isinii dhaamuan. Akkasii Mustashfaa ijoolleen naa bilbilaa jiru. Anis karaan dandeemaara waan ta'eef nagaan naa tura.